Addunyaan diinuma edoonii nama diin qabate waan qabdu rakkoonii bakkatti itti dhufaa dheedhii fi bilchoonii. Yeroo tokko bakka daawwaatti argina. Torban tokko bakka daawwaa jira. Torban tokko mana hidhaa jira. Toora 28 Akkana hidhamtan jedhan mana hidhaa tokko keessatti. Dhiiraas jeen akka keetii sheek akka keetii rabbi na haa godhu du'aayi naa godhu jetteen. Sadarkaan ol aanaan dubartii argattu. Ka kaafiralleen sodaan ka maqluuqan sodaan karaan baatee karaa kamii maajii xiyyaa ijaare fooqii ulaa shanii jetti jan. Barbaachi gurbaatis waan deemuuf kaayyoo qabaatee hadafa qabaatee galma qabaatee ka isiitis yoo galma qabaatee waan uumamneef dhiifneeti waan nu uumame jala cehu jirra. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hordoftoota fi daawwattoota keenya baga nagaan jiraattan baga nagaa walitti dhufne isiniin jecha sagantaa keenya har'aa keessatti sagantaa gabaabaa imala ilmii yookaan barnoota akkaataa uummanni keenya duritti barachaa ture aadaan barumsaa qiraatii quraanaa akkamitti akka qaraamaa ture akkamitti akka deemaa ture har'a maal keessa jira maal fakkaata garam deemuu jirra hegereen uummataa maal fakkaata bu'urri ulamaa'ii keenya yookaan beektota keenya gurguddaa bakki isaan irraa ka'an halqaa yookaan qalawaan quraan geeyyimaa jettan bakki jarri dur irraa eebbifaman har'a maal fakkaata dur akki shee Adamtuu Lafaan rahmatullahi alayhi rabbi rahmata isaaniif haa godhu akka Sheek Ahmad Watar gurguddaan keenya hundi isaaniitu jechuudha gurguddaan durirree qabee warra hamma jirree jiru jechuudha akka Sheek Musaa Su'aalaa warra akka ulamaa keenya Sheek Guumaa Sheek Kuttiin gurguddaan hundi isaaniitu bakki jalqaba irraa bahan akka Sheek Ibrahim Ceekaa rahimahumullah sheeka keenyaati sheeka Moojjaa Sa'uu deemu kana isaan sun eessarraa kaleessa ka'an maaltu kaleessa as isaan kenne eessaa eegalan gabaan kaleessa barnoota san akkenne akkamitti jira maal keessa jira akkamitti deemu jira waan jedhu barataa sheekan keenya sheekni keenya anarra wajjin haasa'uu deemu kun barataa Sheek Ibrahim Ceekaa rahimahullah Sheek Adamtuulaa akkasuma sheekan keenya gurguddaa warra keessa jiran irraa baratanidha. Mee haalli baruu fi barsiisuu dur maal fakkaata akkaataa isaan keessa dabarfatanis gaafadheetin sana booda har'a hoo gabaan sun maal keessa jira akkamitti deemuu jira haala nama gammachiisuun deemuu jira moo hin dhabamaa deemaara moo maddi ilmii yookaan bakki irraa burqaan irraa namni ka'u akkuma beekamu wanni hundinuu eegala qaba eegalli barnootaa hundi namaatu ka ilmii qara'e waa xiqqoollee qara'e hundi namaa ni beeka halqaa ilmii halawaa keessatti baratamu quraangee ka jennu kana isa san irraa namni burqee lafaa ol ka'e gurguddaan fedheehu jechuudha. Gabaan sun maal fakkaata eessa jira maal gochuu qabna dhaamsee hawaasaaf qabdan maali jedheetiin hanga kana isaan gaafachuu barbaada. Sheekh keenya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mee dura irratti maqaan keessan akkuma nama dura beeku waa'ee amma dura gaafa barumsa barannu qiraatii irra oguu jirru dura isin dhagaa ture. Gaafa san sheekiniin jeetii isin dhagaa ture sana booda ammas sheekiini maqaan keessan kun maaliif sheekiin isin jan sheekiniin maqaa moggaasaati? Maqaan moggaasaa ganamaa maali? Gaariidha. Jalmaa kaanee yoo himne bareeda. Bismillah alhamdulillah salaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd alhamdulillah waa hunda dura faaruun ka rabbiiti. Bakka kanatti dhiyaadhee gaafii imala ilmii jettu yookaan madda ilmii jetturraa yeroo gabaabduu qabnu fayyadamne akkasitti islaamnummaanuu ifaa okkotee keessa qabsiifame ta'uurraa bahee miidiyaa akkanaa qabaatee yuutuuba akkanaa qabaatee daa'ii yookaan barataa jajjabaa ulamaa dhiyeeffatee sagalee hawaasaaf raabsuu tanarratti waa hunda dura asirraa kaana rabbiin keenya haa galatoomu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Atilleen tajaajila galtee miidiyaa keenyaa kana keessa galtee durillee na beeytee ammallee galtee na waamtee asitti waan kana galtee kanarraa waraabuudhaaf rabbiin jazaa jannataan si haa kafalu asirratti immoo imaana irratti rabbi si haa dawwamsu jannata duniyaatiitu imaana yoo imaana qabaatan malee jannata akhiraa san hin galan waan ta'eef sumaa fi warra tajaajila as keessa kannuu fi uummata islaamaa maraa'u rabbi jannata naa qananiisu maqaa sadii ture yoon ifirraa ka'u ummaan kiyya rabbi rahmata haa godhuu fi anaa daa'imaa anaa hodhu yookaan anaa luugu akhiramte maqaan isiin jaalattee naa baaftee Mahdi Aliyyi Ibraahimiin jaama. Mahdiin naa baaftee.
wallee gaa haganaa mahdii dhufa jedhan sanillee ta'uu mala. Isiin gaa maqaa kana jaalatteetuma filtee naa baaftee manguddicha tokko jira naannoo keenya san. Sheeffinii wayiitii waliin dirree dhawaa tana keessatti wal beekaan se'a. Sheeffiniin san da'awaa imalmaana godhaa sharaa galtee taziyaa yookaan galtee bakka namni wal galtee wal geendetti bakka aruuzaa sharaa taziyaatitti da'awaa imalmaana godha hawaasa kanatti mirqaana da'awaa kana qaba. Hawaasumaan wal agarraan nam tokko lamaan wal agarraa inni daa'umas. Da'awaa dhaqasa. Hojii isaa da'awaadhuma baheetuma bobbee galee jechuudha. Jaarsa san ahmee wadaay janiini. Adeeruma keenya ganda keenya sheeffiniin sanii hojii saahibummaa walitti qabanii amala kiyya ka ganama ani irratti dhaladhe sanirraa hogguu laalee abbaa kiyyaan Aliyyi Ibraahimiin midhaan kee kun sheeffiniinuma tokko fakkaata. Amallisaa, akhlaaqnisaa saniifuu midhaan kanan akaabsisinii. Ilmi rabbii qaraasisii jeen. Ammee odaa ijaan. Ammee odaa ijaan. Rabbi rahmataa godhuuf abbaa kiyyaa fi jaarsa saniisi. Yoon duniyaarra jiraadhe sittin dhiisu. Yoon akhiraa kaniin galu ta'e. Ammoo rabbittiin si hima. Midhaa kan akkan akaabsifnee jeen. Sheeffiniin sanaanuu ta'u. Akkasitti midhaa adeera kiyyaa tokkoon nu bira jira. Akka taasaatitti gizee inni akkas abbaa kiyyaan jiru. Baaruddiin Rashiid Usmaan jedhanii. Isaan nu bira jira ganama guujoollee hojii taphaa gabbaane giseen san galgala isaa makriibaa fi shaayii jidduu kan. Yeroo namni taa'ee wajjin ta'anii haasa'aa jechuudha. Gisee sanii ganama midhaan gabbeetuma sheeffiniin naan jee obboleessi kiyya san midhaan adeera kiyyaa san hiriyyaan kiyya san sheeffiniin naan jee waan edee dhageessan maatii gabbaate. Gana achumarraa bakka sheeffiniin gaafa san. Osoon qarainuu sheeffiniin jechuudha. Sheeffiniin jechuudha. Osoon qarainuu. Osoon qarain. Akkasitti gaafas kutibaan qaraa. Kutibaa Aliifaa fi gatta. Maalee Bagdaadiyyaa tana. Qaayidaa Bagdaadiyyaa. Qaayidaa tana keessaan jira. Bakka galtee kaara fakkuu jettu san. Bakka saniin qaraa gaafas kutiba saniin jira. Hogguma sanuu abbaan kiyya nama quraana beeku. Rabbi rahmataa godhuu fi ganama kan kabira irra baasuu danda'u jeetiin qochuu jira gisuma sanuu abbaan kiyya. Akkasiin jedhamee odaa akka jiru. Jedhamee odaa dhume san kitaabaan harkaa qaba. Yuzii ammaa kana jechuudha. Akkasitti jaarsi akkas jee kutee midhaan ganama ijoolleetti gabbee tamsaasee daa'imni ala wajji taphatan kun miidiyaa irraa tokko. Gaafas gaa miidiyaa kanaa kanallee hin qabnu. Lama namni gabbeetuma beeksisa san godhu ijoollee kana jechuudha. Bakka ganaa bakka kubbaa taphannuttis bakka taphni adda addaa taphni ijoollee jiruttis maqaan kiyya sheeffiniinumaan bakka waamamaa ture. Anis maqaa kanaan dhugoomsa jeetumaan ilmitti galee. Ilmitti galtee jibbaa barachaa turte. Ilmitti galee Sheeyyaqiinoo. Sheeyyaqiin sadarkaa galtee waa baree Sheekh Ibraahim Ceekaallee na eebbisee. Gamtaa ulamaa Harargee baatiin illee galtee walitti ida'amee maqaa galtee sheenii xiqqoo ni dulloome sheenii kiyyee jechuudha Rabbi rahmataa godhuu fi Sheekh Ibraahim Ceekaa gaafa galtee gamtaan haariyoomtu san Hararitti Sheekh Adam Tuulaa sheenii kiyya Rabbi rahmataa godhuu fi gaafa jajjabeessu gaafa buloona siitti jajjabeessee qacellotti gamtaa ulamaa Harargee baatana cimsu. Ammallee rabbi fuulduratti rabbi isii haa oofu isiitu hedduu nu qaraa jira. Gaafa sanii sheeka yaaman. Sheekh Adam Tuulaa sheeka saati waan ta'eef Sheekh Ibraahim Ceekaa Bukaariin irra qaree jaa sheenii afaan isaatiinis ni hima. Ceekaa isiniin dhagee. Sheekh Ibraahim Ceekaa sheeka Adam Tuulaati jechuudha. Akkasitti Sheekh Adam Tuulaatiitu Sheekh Ibraahim Ceekaa irraa Bukaarii qaree. Sheenii hedduu natti odeessa waa'ee Sheekh Adam Tuulaa kana nama bakkatee bu'u ergii je'een ati immoo humnaaf dhufuu hin dandeessu. Waamina gamtaa ulamaa Harargee ba'aa kana deddeebitee dhufuu hin dandeemtu waan ta'eef nama sirraa bakka bu'u ergaallee siffitu. Ergadhu jennaan anaa fi Sheekh Ahmad tokko nu yaame warra gurawaati barsiisaa kiyyallee Sheekh Ahmad san afaan qacellotti sheeka dabalatee. Naqabsiisaa ture jeenummaa kanallee
ka'ee waa haasa'uu kanallee Sheekh Ahmad Saniitu dhalataa isaa gaara mul'ataa warra Gurawaati. Amma naannoo Sheekh Adam Tuulaa sanitti barsiisaa achi jira. Barsiisaa madarasaa wayiitii barsiisaa hawaasaati. Adda Araashii tana naannoo takka isaatu oofu jira sheekarraa bakka bu'ee. Akkasitti isa sanii fi ana walii yaame. Akkana jeeti ergaan Sheekh Adam Tuulaarraa na dhufte sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaarraa sheeka keenyaa malee hin jiru isheen hoggaa haasa'u. Sheekh Ibrahim Mumtii. Guna nama da'awaa Sheekh Adam Tuulaa biraa hin dhufe jee gabaasaa galchu. Oolmee guyyaa hoggaan itti galchu. Sheekh Adam keenya biraa dhufte jaa salaamtaa sidhaame jeetiin salaamtaa sheekaallee geessa. Sheekh Adam keenyaa malee hin beeku. Keenyaa kana rabbi rahmataa godhuufi isaa tokkasitti nu barsiise. Oggaasan Sheekh Ahmad Gurawaa kun dubbittis haasaawattis jeenummattis micumaan ati barsiifte kaniinaan afaan barsiise kanaan narra jabaa isa erginaa jeen akkasitti arattanyatti an ergamuu ta'e ulii ijoollee shabaaba Tuulaa kanaanis walittiin ida'ame Sheekh Adam tokkootu jira Sheekh Adam Yongee jedhaniiti. Imaama bakka Sheekh Adam Tuulaatti dhalateeti. Itti dhalateeti. Da'awaa takka suqulii miti. Tuuluma ammasuu ganda shakkoor ganda shankoor. Bakka isheen itti dhalate jechuudha. Bakka dura barsiisummaas itti jammare achitti da'awaa wayii takka qopheessite ijoolleen. Muhaadaraa guddoo takka achirrattiin hirmaatee. Sheekh Adam Yongee imaamni masjiida galtee isheenis itti dhalateetti barsiisuu jammaree sun maqaa kiyya kana ijoolleen itti himte sheeffiniin jedhanii hamma galtee jaarsee hammee odaa jennuun kun rabbi rahmataa godhuu baasa kana itti himnaan sheeffiniin tokkootu jira naannoo teenya san naannoo ammarree isaa kan akkana aanaa aramaa kan akkana sheeffiniin tokkoo jira higabbarama. Gabbara wayiiti ni gabbarama. Beekama. Naam. Akkasitti da'awaan sheeticha kanaa natti toltee jirti. Ammoo sheeffiniin guyyaan ka ganditti yaa'an saniin na dhufa. Aboo kun waa sheeffiniiniin da'awaa isaa bireedduu tana duraan belleessina sheeyyaqiinii jedhe. Akkasi sheeqiin amma itti dabalamtee. Amma ijoolleen dhagayeetteemi muhaadaraa guutuu hojjee maachii fuudhee. Muhaadaraan guutuun dhageesse. Waan kana yoo shaabbaa ulamaa an itti dhooyte malee ittiin waamamuunis hin ta'u waan ta'eef duba gaashee Adam Tuulaatii fi rabbi rahmataa godhu ishee Muusaa So'aayaa waan inni ji'e kana dhageyan eega dhageyan shaabbatti dhawan. Taate jedhan. Inuu guyyaa tokko ishee Muusaa So'aalaa rabbi rahmataa rabbiin isaa haa tiisu hafidhahullahu umriillee rabbi isaa haa dheereessu. Sheekha kiyyaa leenjii da'awaa keessatti tajaajila adda addaa obsaa fi waan garaagaraa irraa baruu keessatti ijaazaallee naa kennuu keessatti sheekuma kiyya jechuun Sheekh Muusaanis sheekha kiyyarraa sheekkan kiyyarraa nam tokko akkasitti sheeni naannoo dirree dhawaa kanatti barattoonni tokko nu yaameeti riftifaalii barattoonni riftifaalii tokko nu yaamee eebbisa wayii waliin dhufne jechuudha. Anillee bakka Sheekh Ibrahim Eekaa bu'eetiin dhufe giseessanii akkasitti yoo ulii sheeyyaqiin malee awwaatti naa sii moggaase shaabbaa naa fi Sheekh Adamii siitti dhee sii moggaafne arra booda bakka sheeffiniin nama siin jiru jalaan awwaatiin naan jee sheeyyaqiin malee. Akkasiin maqaan kun ragga. Maqaan kun see beekanii yoo sheeqiin waan beekanii namni hundamma yoo hin jeemane namni beeku hin jiru. Amma sheeffiniin sanuu maqaa kana dura ni qabdaa jedhee har'aa amirroo jedhee nu agarre. Waan duran sheeffiniin siin jedhanii har'a jedhee bara. Hin beekamu kun amma. Sheeqiin malee hin beekan amma. Anammoo gaafa sheeffiniin sanuu hin beeka. Maqaa galtee mahadii ummaan tiyya baaftee fi sheeffiniin baaftees hojiin an hojjedhe irratti ulamaan gurguddaan kun ulamaan sagalee takka yoo dubbate addunyaan dhageeffattu kun shaabbaatti dhawanii maqaa kana naa moggaafnaan yoommanti godhee ukkaamse jechuun maqaa kiyya lamaan achumaan hafee amma sheeyyaqiin namatti beekama almaaruuf sheeyyaqiin akkaataa maqaa keessa moggaasaa. Mee sheeyyaqiin rabbiin ilmii kanas gaa warra hamma dura dabre suuratti taa'aa as geessa rabbiin galata isaaniin balleessini rabbiin itti fufsiisu mee halqa ilmiidhaa quraana akkuma amma ittiin gaabbaa keessanii irrattis qara'aa bakka quraanattis qara'aa turtan mee haala kamiin qaraatanii dabarsan dur. Bereedaa gaafii bereedduu na gaafatte
xumura irratti maqaan ishee yaqiin jiru kun badhaasa ulamaan gurguddoon da'awaarra na badhaafte ta'uu asumaan daawwattoonni keenya haadha ga'uu hojjetan ni badhaafamanii badhaasa rabbiin gubbaa waan kana murteessee kanaan isheen hayaamamuu jeerratti ulamaan shaabbaa dhooynaan bakki ijaazaa irraa fudhatan sartifikeeta bakki irraa fudhatan ulamaa teenya gurguddoo irraa malee waa jaami'aa bichaa mee jechuudha. Maqummaan kiyya kunuu sartifikeeta isaaniitu itti naa kanne. Sartifikeetaan dhuftee waraqaa ragaatiin naa kennamte. Waraqaa ragaatiin naa kennamte. Kaduu illee rabbi rahmataa haa godhuu fi isaanuu jannata deemu. Hayyiru rabbi adawwii irraa nu haatiisu. Jechaadhaa bareedaa. Imalli ilmii kun bakki dura irraa eegalu haadhaa fi abbaa. Haadhaa fi abbaan yoo jalqaba beekanii ilmaan ulamaa ta'u, ka doktora ta'u, ka galtee ilmii keessatti maastara ta'u, ulamaa teenya gurguddoon akka amma galtee duniyaarraa ta deemtee fi ta jirtu tun kana haanuu ta'uu barbaadan yoo beekanii jiraatan yoo jarri qophaa'ee jiraate ganamumaan wal filatan jechuudha. Fasfar bizaati diinii san yoo jarri dhaga'ee jiraate wanni itti filatan yoo jiraatte akkaataa filatamu keessaa imala ilmii irraa duree eegalan haadhumaa fi abbaadhaa walitti dhufeenya ijoollee lameenii wal fuudhuu deemuu kana dardaraa fi intalaa fi gurbaati achirraa eegalti barbaachi gurbaatis waan deemuuf kaayyoo qabaatee hadafa qabaatee galma qabaatee ka isiitis yoo galma qabaatee haala kanaan walitti dhufan imalli ilmii asirraa eegale filannaa jalqabaarraa jechuudha. Kan dhalachuurraa osoo hin taane jalqaba wal filachuurraa eegala. Kaayyoon namni lameen wal filaturraayyee ilmiin eegalamaa. Imalli ilmii mucaan garaatti argamuu fi dhalachuu dura wal filannaa haadha manaatii fi abbaa manaa yookaan jaarsaaf jaartii wal filachuurraayyee imalli ilmii eegala. Namni kun hegeree maal ta'a? Maaliif deemaan har'a isaantu murteessee lafa kaa'ataa jechuudha. Achirraa eegala. Kanaaf gaa abboottiin keenya ni beekama. Hedduu wallaala keessa turanii gabrummaa keessa turanii ukkaamama garaagaraatii ture haala sanitti wal filatuun hin danda'amu akkumatti walitti dhufaniifu bultuma ijaaruudha isaan. Bultumaa akka itti ijaaran jabduu taatee akkumatti wal fuudhanii wal fuudhisanuufuu namni hedduu jeeqamsa ture dur jeequmsa sanii ture waan ta'eef imala ilmii kiyyarraa guuqaanu jalqaba abbaan kiyyaa fi ummaan tiyya wal filatuu sanirraa osoo hin ka'in jalqaba osoo hin dhalatin ummaa tiyyarraa ka'e imalli ilmii. Abbaa filannaa jalqabaallee dhaban eegaa abbaa kiyyaa walitti dhufanii booda haati kiyya isiitu qabaa waan obboleewwaniin qabaa bakki ummaan tiyya irraa ni hatte hangafa dubartii qabdi itti aanaallee dubartii qabdi jarri lachuu akhiraa galanii jiran ummaa tiyyaa wajjin rabbi rahmataa godhuu fi sadaffaa dhiira harkattee kanarratti illee ni yanne afuraffaallee dhiira harkattee shanaffaa irratti gaafa galtee harkatu silaa hawwitu san amma itti dhageemte jechuudha. Abbaa guddaa kiyya abbaa isiitiitu Sheek Qaasim jedhanii abbaa ummaa keessanii kana abbaa ummaa kiyyaa akaakoo kiyyaatu nama sheekaati. Jeen ammas sheekummaa keessa jeen akka sheeka galtee shee Adam Tuulaa rabbi rahmataa godhuu fi jeen akka shee Ibrahim Ceekaati. Akkasitti duba gaafa baqaa kajaansan gaafa sorgoo kajaansan gaafa sorgoo dhufti ni baqatan. Olamaa hundinuu wal gahanii baqataniiti Soomaalii seenanii gama Soomaalii kutaa. Gaafa san afuraffaa qabdi ayyoon tiyya harkaa. Baqatan keessatti afuraffaan dhalate. Kaniin ani irra dhaladhe jechuudha. Hogguusanii Amaara abbaa guddaan kiyyaa fi isaan walitti dhufanii korbeeyyii isaatii fi diboota inni yaasu jalaa fudhatan. Korbeeyyii ni qaqqalatanii ni nyaatan gaaruma san keessatti affeellatanii kan isaan baqayaan. Jarri wal dhawaa miiree sorgoo fi amaalli wal dhawaa miti habaqa jiran waan isaa jalaa saaman jechuudha. Habootiyya takkaa jira bareeddu taarika kana isiirraa hin dhagahee habootiyya nam lamarraa hin dhagahee akkasitti Maymunaa Qaasim jedhaniini imalmaana araba fakkaatti diimina keessa. Intala tana nuu halli jedhaniiti habootiyya tana barbaadan. Horii isinii kanne ilmoo akkamittiin isinii kanna jeeti
isaan qawwee harkaa qaban abbaa guddaan kiyya kun jeenummaa isaarraa ulee qabuun itti lafaa ka'ee itti onnatee miqayyoo isaa san dhoorkate jechuudha. Abootii keessatti akkasitti ummaan tiyya ni jirti gizeessan. Hangafa abbaa guddaa kiyyaa sanii ni jirti ummaan tiyya. Akkasitti agarte jeenummaa abbaa siituu duraan hin beektu gizeessan galteef. Hogguu jarrinii sirraa kutee micaas dhiisee fi waan fudhatan horiis fudhatanii taa'anii dhiisanii fi kutan abbaa jetteen safoo qaasim jaaniin ummaa tiyya rabbi rahmata haa godhuu fi akkasitti abbaa jeen akka keetii kana ka ilmiis beeku kanaan dhaluu fedha taraatti aantu jeena kana naa kadhadhuu jetteen imala ilmii qiyyaachirraa jalqabdee jechuudha. Haadhaan niyyaa kana qaba. Haadhaan niyyaa kana qaba. Akkasitti waliin seenaan dheertuudha. Akkuma jennu daawwattoota keenyaaf wanni asirratti himuu barbaadu haasawaan asirratti jennu qofa osoo hin taane isheenni keenya akkam beeku dur gaafa nuti beeknu yeroo tokko bakka daawwaatti argina torban tokko bakka daawwaa jira torban tokko mana hidhaa jira. Umrii keessan waan amma jeenummaa kan irratti waan akkanatti haasawaan afaan jennu kanaa miti jechuu hiyyaafan. Mana hidhaa keessan akkuma amma dura odeeffadhee kan amma dura beekutti mana hidhaa tokko keessatti gama 25 ol gama haramaayatti jechuudha. Toora 28 akkana hidhamtan jedhan mana hidhaa tokko keessatti. Mana hidhaa tokko keessatti akka jedhaman kana mana hidhaa tokkichaadha. Manni hidhaa biroo gaadhiisi manni hidhaa isaaniif mana akkuma amma dura beeknu manni hidhaa isiniif mana yeroo hundachitti hidhamaa oolanii kanaan wal qabatee wanni isaan keessan dabarre akka isaan hin taane hin jiru sirna darbe keessatti wanni irra hin geenye hin jiru. Yeroo bahanii mana gahan ittuma deebi'u yeroo bahanii mana gahan ittuma deebi'uudha haala kana hunda keessa dabarfatan. Hayyee sheeka haadha keessantu jagnummaa kanas nama qabu nama ilmii kanas akka keetti qabu akka rabbinaa kennuun barbaada rabbinaa jettee imaltuu irratti du'aa yaabbaati sanuu imaltuu keessatti imaltuu keessatti akkasitti dhagaa masjiida harkate kan warri keenya jedhu sanu achumatti abbaa guddaan kiyyaas kadhatee fi imalarra jira. Ammas aalima du'aayin irraa qeebalamtu keessa jira imalallee harkaa qabanii sadarkaa warra galtee lafa asii qiblaa ilmii kana harar galchee keessa warra jiru abbaa guddaan kiyya warra akka Sheekh Ahmad Basiiraa fa'aa wajjin rabbi rahmataa godhuu fi bakka sananni sheeka kiyyaa Sheekh Ibrahim Ceekaarra bahu jechuudha. Warra isaanii wajjin daawwee dhaqee biyya daawweetii qiblaa ilmii kana harargee baatitti warra galcheerraa ilmiis qaceeluma beeka jechuudha abbaa guddaan kiyya. Naannoo awwaallee turee rabbi rahmataa godhuu fi biyyoo awwaallee bakkuma ishee aliyyii awwaallee qubate san gamaa fi gamana abbaa guddaan kiyya ummaan tiyyalleen gamana jechuudha. Gama galtee ganda borjii achi gara kana jechuudha. Akkasitti duba ummaan tiyya du'aa isa rabbi ni qeebaleef. Ogaa turtee midhaan harma gu'e Abdallaa keenya san galumatti qabame. Hogguu garatti an qabamu ammas kaateeti abbaa guddaa kiyya bira dheetti abbaa isii jechuudha. Sheekh Qaasim bira. Wanni nan jeesan garanna qabamte dhiira rabbi haa godhu dhiiraas jeen akka keetii sheekh akka keetii rabbi na haa godhu du'aayi naa godhi jetteen du'aayi godheef. Amma uumama jalqabaa jechuudha. Lama dogguun ani dhaladhe dheengiyyaaf bira na geessite. Imalli inni akkanatti eegalaa yoo jalqaba wal dhabanillee walakkaa tanatti haati niyattee laffaateeti akkasitti imalli ilmii namaa bareeda rabbi nu haa bareechu. Sadaffaa gaafaa nan dhaladhu bira na geessite. Haasawaa keessan osoo isin jalaan muriini dhaamsin asirratti obboleettiiwwan keenya asirra nu daawwattan isiniin jechuu barbaadu. Imalli ilmii akka isheen keenya jedhan kana deemsi isaa bakki irraa eegalu eega mucaan dhalatee lafa bu'ee qofaa miti. Niyyaan kee har'a akkamii jirta maal haadha akkamii ta'uu barbaadda sadarkaan ol'aanaan namni argatu akkuma dhiirtii sadarkaan ol'aanaan dhiirtii argattu ambiyummaadha jedhan. Sadarkaan ol'aanaan dubartiin argattu haadhummaadha jedhan. Rabbiin haadha muumintootaa yookaan haadha dubartoota nabiitiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi وأزواجه أمهاتكم ننجد هذا إسنيف ننجد ننقل ننرجن مالين هذا نتاعن جنات علمي برنوتا سن إسانتو ننجه أكبر النقول أن لينجسوا الأواهم دون نقولان هذا أمم بكير رأي قلتو ilmoo argattee kaatee osoo hin tahin osoo ilmoon argatin dura haadhummaan eegalti jechuudha. Haadhummaaf qophaa'uun haadha ta'uudhaaf qophaa'uun
ilmoon kiyya gaafa gadi bahe ilmoo akkamii akka ta'u jechuu murteessuun osoo ilmoon sun gadi hin bahin dura filannaan kee akkaataan deemsa keetii akkaataa waa hundaa achirraa eegala jechuudha. Sadaffaa maal jettan meeshee? Sadaffaa akkasitti ummaan kiyya fuutee dheengiyaa akka galtee nama jajjabaa gaafa galtee saabaa san namni hogguu dhalate saabiyyaanni fuudhanii nabiyyii keenya bira geessan salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Musliimiin gaafa Abdallaan dhalatu bira geessanii timira afaan kaa'e timira ifi alanfatee afaan kaa'an hancufa nabiyyii rabbiitii fi sallallahu alayhi wa sallam timirri waliin laaqamee mi'aa saniin dheengijamaa ture. Kanuma akka dheengijetti nutti dheengiyaa waan jedhan beeku malee dhadhaallee afaan kaa'an ijoollee guutuu dhalatu. Dheengiyaa jechuun kun nyaata mucaan hogguu jalqaba gabbu'ee afaan dhadhamsiisan jechuudha. Harma haadhaan hodhin osoo waa tokko illee hin godhin afaan duwwaa gabbu'ee kanatti afaan kaa'an santu dheengiyaa jedhama. Naannoo adda addaatti maqaa adda addaa qabaachuun mala. Giseesan akkasitti akkanaan du'aayii dheengijamu timirallee galtee nakkan nu baatan gaafa dhalate odoo an ulmaasan bira nageessitee kunoo harkadhe itti naatuu fi akka galtee sheeka jeenuma akka keetii kana ta'u kakaafirallee sodaan ka maqluuqan sodaan rabbi tokkicha malee akka ta'u sannaa kadhadhu jettee du'aayii natti godhe jechuu akka abootiyyarraa taarifa kana katabetti akaakoon kiyya. Kaachi booda caccabsuma xiqqoodha malee wanni haati kana hunda dabarfatte ta'uu malee wanni biraa carraan biraan jiru. Karaa dheeraa kanarra deemtee haati amma dura hedduu deemtee jirti jechuudha. Namni haati kana hunda tarkaanfate ta'uu malee wanni asirratti isinii galuu qabu. Wanni har'a isheen asirratti isinii himuu jiru kun namni ni beektan ila har'a seenaa isaa wajjin jiraata kan dhageenya. Wanni har'atti asirratti isinii himuu jiruu fi haati tokko qophiin isiin gootu ilmoon tokko akka isiin barbaadu san ta'uudhaaf haati carraa guddaa qabdi jechuu isinii himuudhaaf kan akka hin dagan. Haadhummaan bakki isin irraa eegaltu jalqaba irraa eegalti dur irraa eegalti waan jedhu isinii himuudhaa fi qalbiitti naa qalbeeffadhaa naa qabadhaa. Hayyee. Akkasitti egaa. Kana booda haati keessan. Ummaan kiyya na harkattee maal jedhu walaloota akka jetti ummaan kiyya hoggaa na taphachiiftu. Hangumaan jiru sanitti baatii hanga wayii takkaan luugee dhaamsa bakka galtee silaa akhiramuu deemtu sanitti illee eessuma kiyyatti dhaammattee abbaa kiyya caalaa micaa kana sitti amaana ijoollee hunda amaanaa taha micaa kana jetteeti abbaa kiyyatti dhaamte anaa afraniin akkanatti deemu kaluugu kana deemte waggaa tokkoo fi akkana waaniin taagisee san akkasitti rabbi rahmataa godhi hogguna taphachiiftu walaloota akka dhawatti jaan abootiyya badirii qaasimirraa hin dhagee taarika kana jechuun kaam maymuunarraa kaniin haasa'u kana maymuunaa qaasimirraa hin dhagee karaan baatee karaa kamii maadii kiyyaa ijaare fooqii ulaa shanii jetti jan hoggaana taphachiiftu duudarraa illee hin bu'u jaanan xabiyatti niin oo'aniin booyaa duuda isiirraa hin bu'u baatee magaalaa haramaatti dhaabbattu taja'amtu tana okana kaatteeti haajaa barbaadduuf magaalaa baatee dhaqatti jira. Sakana kawguta akkasirraa hin buune haawwan naannoo sanii firraa lafa kaayika maa deemtaan hogguu janiin maddaan lafa kaayaayii madda ilmiiti madda diin islaamaati maddaan lafa kaayaayii maddi okuma kiyya irratti haana baadhatee akkasitti maddan haa ta'u malee barkun madda diinii lafan kaayu jetteeti akkasitti haasooyti jan saffoo teenya akkana jetti maalii dubbiin maadii kiyyaa ijaare fooqii ulaa shanii jettu tun maali jetteeti gaafii tana eessuma kiyyaa dhaleessite aboon tiyya badiiriinsa akkasitti arkaanni islaamaa shanii islaaminaan arkaana shan qabdi wanni rabbiin obboleettii tiyya garsiise saffoo teenya garsiise waan inni ganaa islaaminaa tana jaaluu ta'u islaaminaa tana tartiibeessuu ta'u waan san rabbi garsiise malee fooqii duniyaatii miti arkaanni islaamaa shanii islaaminaa kanatti midhaan kun waa baree islaaminaa tana nama barsiisuu ta'a. Amantii islaamaati. Uummatatti ijaara, uummatatti qaba. Uummata irra kaasee irratti galtee akkas ijaara. Isiitu arkaana shan qaba. Arkaana islaaminaa shanan kanarratti hedduu dalaguu ta'a. Tana ta'ummaa obboleettii tiyya rabbiin garsiise malee fooqii duniyaa tanan seenii jeeti eessumni kiyya Amiin Qaasim rabbi isaa hatiisu ni jira. Akkasitti haati dura qophaa'uun hanga kana hunda namaa godhe jechuudha. Hanga kana hunda namaa godhe jechuudha. Sheeka lafa bunaan qaraatus waa tokko dhumte barachi duraa dhumte hayyee mee akkaataanii quraangee waan jedhamu jira.
kalawaadhaa fi nu biratti kalawaa jennee beekna. Kalawaa jennee kalawaa quraanaa jennee beekna. Haala kamii qaraatanii dabarsan beeksisa? Naam bareedaadha. Akkasii gaawanii ruushii tana qabu warri keenya qooshaanii beektaani. Ruushii jedhan. Yoo naaf atillee wallaalee daawwattoonni qooshaanii beekan. Galgalatti kutatan. Biddeena ganama buufamuuf. Ruushii jechuun akka naannoo keenyatti dhiqaallee warri jedhamu jira. Asitti immoo akka Finfinneetti warri gariin maali asfiitii fa'aa jedhanii waan midhaan kan akka inni bukaa godhu jechuudha. Bakka amma jarri kaameeraa waan jedhanii fidan san waan lafa turte santu itti naqanii waan san akka inni bukaa gooti. Harka tokko harka lamatti kutanii kaameeraa godhaafii ture warri keenya. Kaameeraa godhaafii ture ifiif tolfatan. Gaafuma warshaa ifii tolfatan kana dhiifne waan warshaatti deebine kanaa cabni keenya takka achumatti dhufa. Akkasitti Sheekh Maamman Muusaa jedhaniiti Rabbi rahmata haa godhuufi warra Sheekh Ibraahim Ceekaatii wajjii Rabbi isaan lachuu rahmata haa godhuufi biyya diiniin kaddamaa ture tajaajilaa ture kalawaa yookaan quraangee isaatu bakka bu'ee Sheekh Ibraahim Ceekaarraa qaraasisa naannoo teenya sanitti akkasitti duba fuudhee abbaan kiyya Sheekh Maamman Muusaatiin na geesse. Gaafa qubee galtee aliif eegallu jechuu kiyya. Akkasii Rabbi rahmata haa godhuuf abbaa kiyyaa fi sheekan saniisi Haaji Alii Gurreenee jedhaniiti abbaa qurraa'u saba'aa naannoo teenya san jira aanaa haramaa jechuudha. Sheeka jabaa wayiiti quraanuma qaraasa Ceekaarraa illee hedduun Ibraahim Ceekaarraa illee taariqa isaa dhagayaa ture guyyuma biraa haasofna malee mujawwida jechuudha. Akkasitti Sheekh Maamman Muusaatii fi Sheekh Ahmad Umar Alloo jedhaniit warri darasaa Sheekh Haaji Alii Gurreenee sheekanuma biyyaati achumatti dhalatanii achi qubatanii quraana isaaniitu qaraasise jechuudha. Kabiirran jajjabaa Awliyoota Rabbii warra sheekaa hojii sheekallee qubsiisee gaafa sheekni Ceekaarraa ol bahee qeeran sagaltee qubatu aanaa haramaa dura qubatu eegas aanaa kombolchaatitti galtee ol dabarsanii qubsiisan gaafas gahee guddoo isaaniitu manguddoo hojii taphate jechuudha. Akkasitti gaafana Sheekh Ahmad Umar Alloo duruu duniyaarraa deeman gizeen an aliif jammaru isaan Sheekh Mahammad Muusaatiitu jira. Isa bira nageessee aliif akkasittiin jammare. Achitti kabiirran irratti aliifa qaratanii. Akkasittiin kabiirran irratti qara'ee. Duruu nu biratti kan naannoo keenya jirutti loohii irratti barreessanii achi jiraatu illee gama harargeetti hin beeku. Gaafa loohaan dhaqqabne. Akkana gaafa amma silaa lafaa ka'u umurii keenya kana abbaan kiyya looharra qaraa isaa looharratti barreeffata. Hanga suuraa yaasinaa ijoolleen harkaan barreeffatan nu biratti. Harkaan barreeffatanii loohii kanarratti qara'anii loohii kana hanga suuraa yaasinaa gahanitti barreeffatanii qara'anii haffazaniiti dhufanii abbaa kiyya kennanii abbaan kiyya ofii garagalchee qabaa isaan loohii gama duddubbaatiin arganii miti loohii abbaa kiyyattas garagalchanii akkasii qara'an loohii kana qara'ama hedduu naannoo keenyatti jechuudha harkaan barreeffatame gaafa isin qaraatan kana quraanumatti qara wayii jira gaafas naannoo teenya san duruu quraanni gahee gaafaan hin jammaru san loohaan gartee duruu badee jechuudha dargii caphe gaafas jammara quraana eegaluun odoo galtee yaadiqillee lafa qabatee wanni hin je'ini darguma cabe irratti naannoo gammoojjiitiin ture naannoo dirree dhawaa dachaatuu bakka jedhamtuun adaadaa tiyya birattiin achitti guddadhe yatiimummaan gaa akka nama hungoon hin qabdu yatiimummaan gandaana baaftee adaadaa tiyya bira guddadhe abbaan kiyya amaanaa san dhagee waan ta'eef dachaatuu sanin na barbaadee amma aliif eegaluu qaba je'ee akkasitti nagalche baddatti nagalche Sheekh Mahammadiin na kanne kabiirran dursan akka biqilaa akkasittiin aliif jammaree anumaa aliif jammaree aliif kana qubee 28 kana yookaan sayilan kana bare hedduun turre du'e isheenii nu biraa Rabbi rahmataa godhuufi achitti Sheekh Wadaay Baraa jenna isaatu bakka bu'ee aliif kana qaraasisuu ture. Kabiirran keenya san Rabbi jazaa qabaluufi ammallee quraana yoo kabiirranitti deebifne malee fashalli islaamaa kun kufaatiin guddaa kun ni wayyaa wajjee yaadu'an dhagaa akkana mana jala shir godhataniiti kadilas galtee dargiilleen irra duule kursiin doollee irra tetteessuu dhagaadha akkasitti kaayyatanii kagalgala mannitti dhimmisaa bule mana citaa keessa galanii citaan irraa galtee fuudhamee kamanin irra dhimmisaa bule bakka ciisanitti
ganama gabbee ijoolleef quraana rabbii irra baha jechuudha. Akkami qaraa isaa tunaan amma fakkeenyaaf dur kabiirram naannoo garii keessatti uummatatu torban illee ta'u maal illee ta'u qotaa fi qonna isaanii qotaaf jechuudha. Oomisha illee uummatatu galchaa fi haala kanaan akka inni namatti sin haajomne akka ofiis waa barbaacha jedhacha ijoollee kana dhiisee hin baane haala kana fayyadamaa turan. Gaafa keessan kana kabiirran akkamii qaraa isaa turan? Akkumaan imalli gartee ilmiidhaa ganama siin jedhu sani haadhaa fi abbaan sadarkaa sadaffaa irratti illee murannoo qabaachuu qabanii gaafa ilmi isaanii bakka waa aliif geessuu gehu bakka gartee halaqaa yookaan halawaa geessuu gehu quraan geessuu gehu sheeka san bira dhaabbachuun dirqama ta'a. Akkasitti shee Adam Tuulaa Rabbi rahmata haa godhuu fi sheekummaa haadhaa fi abbaan namaa bitaa je. Diin kana haadhumaa fi abbaan namaa bitaa je. Sheeka diiniin bitamu gurguramu akkamittiin je'een sheeka kiyyaan jechuudha. Baldi anoo sheekummaa tana diin kana abbaa kiyyaan naa bitee je. Qarshii meeqaan? Qarshii guddaan bitee. Qarshii guddaan bite. Akkamitti? Duba sheeka diin kun hin gurguramu akka isinirraa barretti hin bitamu akkamiin jeen. Akkas taanaan gabaan shee Adam Tuulaa hamma akka san keessa dabarfatanii akka kana addunyaatti uummata kana barsiisan kun ni bitamti taanaan amma itti bobbaana. Akkamitti bitamti mee nuu hima? Ani egaa nuun galtuumi hin gaafadhe sheeka. Akkana ni faamee jirutti diiniin gurguramuun bitamutti beekaanii dubbiin akkasii miti. Walii faallaadha. Diin namaa bituu jechuun jalqabarraa haga xumura keetiititti aalimicha ati bira dheeyxu san barsiisaa keeka ati bira dheeyxu san ka ganamaarraa ka aliifirraa kaasee hangafanni hunda fixxu ati bira dheeyxu san abbaa fi haati keetti dhiyeenyaan isaan kaddamanii sammuusaa shaakala shaakallee ilmaanuma namaa kana xiyyeeffannootti deebatee shaakal godhuudha. Akka warra musxalahaatti moo maalitti barsiisaan hogguu shaakala qabu sammuunsaa biizii hogguu taate irraan qara'inaa jechuutu jira. Waan biraa haasawaa waan biraatu yaada biraatu keessa jira himullee namaan galu akkana barbaachisa yoo irraa bu'ee waan san seenee fedhinnaa qabu wajjin namaa hime malee yaada isaatii bakka biraatti kute yoo si himaa ooles hedduu namaan galu. Dubbiin ibnu daqiiqul iid nama duraa taati jechuudha. Wallahi ibnu daqiiqul iid nama jalaa taati daqiiqaa ol bahee daqiiqaa asoo akkas nama jalaa taati. Daawwattootaa fi hordoftootaa fi daawwattoota keenya ilmi abbaan namaa bitaa dhaamsa shee Adam Tuulaati yookaan haasawa shee Adam Tuulaa rahimahullah rabbi rahmata isaaf godhu ilmi namaa bita abbaan namaa bita haadhan namaa bita ilmi inni bitamaa asirraa beeka wanni ilmi itti bitan namicha ilmoo kee qaraa'isu jiru yookaan ilmoo san ilmaan keessan itti ergattanii biyya jirtan san namni sun maleekaa miti namni sun nama nyaatu nama dhugu nama jireenya akkuma namni hundinuu jiraatu jiraachuus barbaadu bashannanuus barbaadudha kanaaf yoo jireenya isaan sanii itti laffaatanii jala deemtanii akka inni bakka biraa hin yaanne akka inni waan biraa hin yaanne yoo gochuu baattan ilmoon keessan ilmi qaraaru sun ilmiinsaa akumaa fi akii wanni keessa jiru hin jiru jechuudha. Namni jala deemee ilmoon haatinii fi abbaan jala deemanii sheekan kaddamanii fi kaan adda adda jiruma hundaa'u maali jennaan sheenni qaanfii hatta isa kanarraa qabullaa xiyyeeffannoo itti kenna xiyyeeffannoon kennuun kan rabbiif jecha itti kennamu osuma jiraatu keessaa qophatti namni jala dhaabbatu kana yeroo hunda xiyyeeffannoo itti kenna. Seenaa tokko kan dhagaye akka naannoo Harargee bahaa kana keessatti dur jiru bakka hunda jiraachuu isaa bakka hunda irratti ganaa hin qoranne inshaallahu ta'ala nin gaafadhaa bakka hunda irraa hin qoranna. Seenaa dur abbootiin keenya qaban sirna yookaan siistama ittiin uummata kana barsiisan godhanii turan dur maal godhan akka qabeenya guddaas hin baafne akka yeroo guddaas hin baafne maal goona namni kun akka namni qaraa'isu diinuu barsiisu jedhanii guyyaa isaaniirraa guyyaa ta'u oolaniif guyyaa kamisaa yookaan guyyaa kamisaa akka inni guyyaa sheekaa jedhan guyyaa sheekaaf oolan jechuudha. Guyyaa shanyiitis shanii dhaqanii guyyuma tokko facaasaniif guyyuma tokkotti qotaniif guyyuma tokkotti oomishanii galchaniifis sheenni kun ganaa waan namni silaa oomisha jedhee deemu waan namni akaafaadha jedhee yookaan haramaadha jedhee deemu kana qonnaaf deemu haramaaf deemu kana uummata kanatu irraa qabee jira. Yeroo waan kana irraa qaban akka inni alayyaannee godhan mana keessaa maal rakkatan maal godhee jira namni wal ijaaree koree godhanii maal godhanii jalatti godhanii mana keessa illee hanga quba qabaatan sheekana haala kanaan hordofaa turan kabiirran durii quraana qaruu quraana barsiisuu jechuudha. Maddi kun yoo goge namni qaraa'isu kun taa'eetuma qaraa'isa mara qalbiin isaa biran jiru taanaan ilmiin gogaa deema namni kun ni nyaata dhugaa ni jiraata jechuudha. Kanaafuu wanni kun akkana beekamuu qaba. Kabiirran jala mee kabiirran gaafa qaraatan namni dura quraana qaru
sadarkaa biyya keenyatti tabaaraka hogguu alqaariyaatu geessu dura akka biyya keenya beekamutti jechuudha. Sadaqaa jira guyyaa alqaariyaatu geesse guyyaa tabaaraka geesse guyyaa amma geesse eebba godha yeroo hunda yaasina ala geesse alhamduu qixxee ala geesse ala baaftee yeroo hunda sadaqaa jira. Sadaqaa mataa isaa of danda'e jechuudha. Kan sheekaa geeffamuu fi kan dhaqanii ijoollee achitti qara'u jirtu illee nyaachisan. Haalli kun maaltu jira qaraatii keessan keessatti? Bareedaadha. Haaluma hundattuu gaa jireenyi ji'aatii fi aduu tokkoo miti. Namni haati hojii jirtu jireenyi inni jiraatu akka nama aduu keessa jiraatuuti guyyaa jechuudha. Jiini waan fedhellee dhabu waan halkaniin dhabu jedhanii haa ta'u malee ayyadaan gariin ta'ummaa dabartu ta'ummaa geessullee ni jirti. Ayyadaa xiyyeessanillee gama boodaa kanatti rabbi jazaa kafaluufi nama jiru rabbi isii ol haa fuudhu nu gargaaraa turte gama duraa sanitti hawwii ganama galtee haatiin hojii kaate waan hin jirreef keessan jirtuun dhageenye ogguun ani juzii ammaa buusuus ogguun ani faatihaa guu geesse dura ogguu faatihaati jammarte qismidaal wayii jedhaniiti. Qismidaal jedhanii quraana akka qismidaaliin muramu kana. Qismidaaliin murama. Qinxaa yookaan jiraa kana godhanii afuuftuu geessanii akkasitti du'aayii jedhanii irraa godhan. Ogguu ati juzii ammaa buuftees ni godhan. Gaafa ati tabaaraka geessees ni godhan. Waan kana hunda gaa tartiibuma ganamaa sanirraan deeme malee namni narraa godhe hin jiru. Hattaa eebba hangaanan quraana kattamutti namni narraa godhe hin jiru. Yatiimummaa keessaan ture waan hin ta'eef garuu akkaataan itti kabiiraniin ani irraa qara'ee fi hattaa sheeyiniin ani irraa qara'e Sheekh Ibraahim Qeeqaa itti qara'an itti nama qaraasisan. Abbaa guddaa kiyyaatu imalmaanaa kabiira abbaan kiyya quraana irraa qara'e san dachiillee kannee fi ooyiruu isaallee kaddamaa ture Ibraahim Jaarraa jedhanii abbaa guddaa kiyya jechuudha abbaa kiyyaa. Isaatu ulamaa kana kaddamaa ture. Jimaa Sheekh Ibraahim Qeeqaallee isaatu buqqisee boolla qotee isaa dhaabee dikeellee manguddoo biyya san jirtu hundee faa caffee faa wajjin akkan Sheekh Ibraahim Qeeqaarraa dhagayetti isaaniin na qubsiisee jee biyya tana keessa. Akkasitti manguddoon araddaa lachuurraa dabalatee walitti dhufanii sheekkan kana isaantu gadhaabee qabeetaa ture jechuudha. Ahmad Aliyyee jedhaniiti eessuma ummaa teenya midhaan amma galtee fuudhee tana liqaman ture. Ganda lama ganda rubboo yookaan ganda imar ajaja mootummaa ittiin geessu ooluu sheekaa akaafaa ja'an. Waan kana afaan Sheekh Ibraahim Qeeqaarraa hin dhagee. Bakka silaa walgahii ba'an bakka silaa mootummaa ba'an. Isin ooluma sheekaa nuti akaafaa sheeninis du'aayii godhuuni biyya wajji bulchu jira. Yoo sheeni du'aayiin goone biichisa nu wal mataa waliin namaan qabattu. Edaanuu warri dursan sheekan biyyan wajji bulchu jiranii beekanii jiran. Yoo warri ammaa kun wallaaleen beeku malee.